Mee aboo obbo Ibsaa, mee wanni silaa bakka kanatti argamteef silaa wanni daawwattoota keenyaaf ibsitu mee maal? Maal inni ibsaa? Wayina ture beeyte. Haa. Waan na gubbaa jiru ni beeyta. Maal si gubbaa jira mee? Mee nuu ibsi kaanummaan. Laal. Kaameeraa zoom godhe kana. Haa. Zoom godhe kaameeraa. Hayyee. Addaan zoom godhe garsiise. Haa agarsiisa kunoo. Gartee? Ee. Kaameeraa. Haa. Gartee miti? Harkee. Akkamiin godhe mee? Mee akkam goota isa kana hayyee? Amma akkasii isa kana akkas hin garree mee akkam goota? Akkana goote. Yoo jara keenya kaameraa isin argu jaatte kaameraa biraa akka godha. Haala amma hattuu waan ta'eef dadhabee jira beektanii hattuu wayitu himti. Haala sana hayyee. Amma kanatti kam Waan hin fedhe guurrachuu hin ni dandeessa amma. Haa amma biraa shuuftee isa kachiisuun isin argu gama kaan taa'e. danda'u. Mee daawwattoota keenyaaf maal dhaamta fayyee? Footaan irra kan jiran dhalaa yookaan fi kaameeraan jiru. Ee dhalaa manaa irra baatu. Ee footuma irra darba. Dhiiraanoo. Anamma waan hin bahaa kan qabne yookaan booyaa kan qabne. Haa. Amisumaan baatee. Haa. Amma irraa fuute laala amma zoom godhatee isin garsiisa amman tana laala. Akkamiin ta'a? Ayyaa.